bara baay'ee dubbanne takkaa yoon boqanne osoma dubbannu kinoo har'a geenye takkaa ol galleetu boqannee hin teenne. dhufaa darbaan nu cabsee hammeenna keenya walitti labsee goota jiraa dhoksee kaan itti roorrisee kan fedhe ajjeesee kanatti nu bobeesse iyyuuf kana dhaga'uu dhabe callisuuf lafee kootu cabe dubbachuun qabaanis ga'ee koon ba'a malee hin rafu akka kalee. addunyaa hirtuu kanaaf dubbii har'aa hin dhiisnu utuu waan goonu qabnu gola gallee hin ciisnu. inni nu abdanne sun har'a iddoo gadhiisee wallaaleera bakka isaa callisuuf dhugaa qabna dubbachuuf qullaa jirra wallaalleerra akka isaa. dubbiinis nu rakkisaa dhugnus nu kuffisaa rakkoo bishaan gabatee baay'ee nu hawwate dubbatan waatu badaa cal'isan namatti marqatu garuu dubbatan malee eessaan haqa argatu. afaan baasii dubbadhu maaliif sitti marqatu goommaan iyyuu malee dibata hin argatu. dubbiin bitaa erga tahe bubbuleera hubadha mana hiyyeessaa gubuun faashinii kaanis adda quuqama sabaa dhabuun bilxiginnaa irraa madda. ajaa'iba dubbiin inni bara kana dhukkuba harkatti baatee dhukkubsataa wal'aana ofii badee namas balleessu halkanii guyyaa odeessu rakkataa koo of bari dhaabbadhu of ilaali dhukkuba kee yoo barte ofuma of wal'aani. re'een duubboo hin qabdu sareetti kofalti namni of hin beekne duuba namaa laalti ofiifis hin beektu himan hin dhageettu waan gorsa ragatteef kan baruu dagatte. Shaggaa baadiyyaa.